Si aad noola caawisid oo noola badbaadisid wiilka yar mustaqbalkiisa, waxaad igala soo xiriiri kartaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mootiin eenyu? Ka qabu eenyu? Ka humna qabu eenyu? Ka jiruu jiraachisuu danda'u eenyu? Ka lubbuu odoo abbaan bira hin jirre ka eegu eenyu? Eenyu ka ati ija hin qabne ka si jiraachisu? Ka ati akka obboleessa keenyaa sammuu cinaa takka hin qabne ka si jiraachisu? Eenyu ka ati yoo motaa illee sirraa muran ka si jiraachisuu danda'u? Allah Rabbi. Rabbiin jabaa. Wallaahi Rabbiin jabaa. Yaa Rabbi, ati jabaa. Harka kanni, obboleessa kiyya, obboleettiyya. Rabbiin kee jaba akka ta'e ifitti himi, namatti himi. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala arraas jabaa, gaafa ati addunyaa tanan dhufnees jaba. Isaatu gaafa nuti hin durre as jiraachisu ture. Ammaas isaatu jiraachisu jira. Boru gizee nuti addunyaa tanarraa deemnees isaa jiraachisa. Laalme uumaa Rabbi. Mee eenyu danda'e? Mee eenyutu itti yaade namni kun ni jiraataa jee? Sammuun tun cinaan hin jirtu. Keessa akkana gasseenni, laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Wallaahi ajaa'iba Rabbi. Wallaahi mootummaan ta Rabbiti. Yaa Rabbi, waa hunda dandeessaati. Yaa Allah. Amma mucaan kun maal yaada? Yaa Rabbi jaba. Haalli mucaa kana akkami? Wallaahi ka jiraachisuu danda'u Rabbi qaba wallaahi. Wallaahi wa billaahi ka jiraachisuu danda'u Rabbi qaba. Yaa Rabbi, harka kanneen nuti. Yaa Rabbi, mootummaan teeti arraas borus jalaa bulla. Yaa Rabbi, mootiin kiyya atuma qofa. Yaa Rabbi, isinis mootiin keessan wallaahi Rabbi qofa. Arra nuti fedhii teenyaanii miti ka jiraachaa jirru. Fedhii Rabbiitiin. Arra nuti fedhii teenyaanii miti addunyaa tana dhufne, fedhii Rabbiitiin. Haadhaa fi abbaa fedhii Rabbiitiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu kanne. Bakka qoonqoon keenya nu jirtu, bakka fedhe waa ta'u, qoonqoon keenya bakka jiru yaa Rabbiin dirqama jaalannu jibbinu nu geessa. Bakka qoonqoon keenya jiru. Hamma qoonqoon keenya addunyaa tana jiru nyaannee dhuyneeti addunyaa tana deemna. Gizee qilleensi addunyaa tanaa siif geeje, abbaan fedhe qilleensa si qabaa oolu waa takka siif godhu. Qilleensi kee ummanni hin gahu, sirraa dhaabbisnaa jechaa oolan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala qilleensa isaa hamma guyyaa san siif kannu si fudhachiisees addunyaa tanarraa deemta. Yaa Rabbi, najaa nu baasi. Yaa Rabbi, khatimaa nu tolchi. Yaa Rabbi, rakkataa hunda rakkoo baasi. Obboleessa keenya kanaas fayyisi. Gargaaraa hamma dandeessan. Inshaallah du'aa'is godhaaf, Rabbi haa fayyisu. Isa hangafee hakkasaa hunda yaa Rabbi fayyaa mi'ooytuu nagiyaa wajjin ta addan dhaabbanne addunyattis akhirattis yaa Rabbi kanniif, nutiis yaa Rabbi addunyattis akhirattis ilaa arra addunyattis nu kannite, yaa Rabbi ammaasis nurraan irrisin, nuuf kanni, nu jameeysi, nu bareechi, nu tolchi. Yaa Rabbi, fayyaa mi'ooytuu ati gabroota kee qaqqaaliidhaaf kanitu irraa nu godhi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.